Way kasaarree jee. Ni fuute ibsaayyee. Maa osoo osoo haasan jarri koo. Ammaan ittiin beekasa. Ibsaa ni fuute isa dhuguma himime yoo Silaa fuudhee fuute. awwala eenyu Poosti dhagaa aannan awwala. nama dura si godha ishee. Haa? Poosti si goona yoo fuute gaa nutti himi. Ati maaliif akka turte qoyilaa amma maal eegu jirta? Ati maa teet? Ani moo ani wayiif taa'u jira ati hoo? Maaliif? Wahiif egaa wahiif. Wanti maqaa hin qabu? Wahiifi ati maaliif teesse ati naa himi dura wayyu. Ibsaayii garuu maaliif badde dhugaa garuu dalaga qofa si bachise moo? Illee maal hin fuune? Illee wayiif hin fuune. Wallaahi baddee jirta bar deebi. Asliin maal as jala jaasa? Maal jechuu jira sa asliin? Maal siin jedhaa ara? Faazariidha jedhaa bar silaa gabbara fidedha. Inni wayinee gaa inni bar faazarii kiyyate bara inni osoo bara inni faazariin turiin san silaa bar dubbiin bareedduu ture mi? Akka inni dhufe dubbiin. Haasawuun kee bara abbaan kiyya kunis araadaa ta'uu qabaa bar silaa bar araadaa ta'uu qabaa mi? Arsiin gabbara baay'ee nama gaafatti saniif achi goggoruu dinne. Silaa Silaa bar hanga inni araadaa hin ta'uu qaba. taate Anna gabbarri hin fixatti jiru. jee nama laalu xiqqisho akkamii haasawin aree haasawaan nu wallaallee bar nuti jechuun mucaan kun long time wal jalaa bannee wallahi yaadee hedduu yaadeen ati na yaadne an si yaadee bar Baxaa nama si yaadan dhugaa. isuma dhugaa rabbiitii bar. Sababa aslii badeera. Maaliif? Gabbaran taane na qabate. Way hin jettu gabbara maal gabbarallee haasooytanii ture iddaanu. Akka waan durba isaa Ah, lafa waliin yaanna gurguratu. shiit. Faranjiin gizee aartu shiit jetti chaarjii kiyya na jalaa dhumatu jira ibsaa kiyya. Isa akka hiree amaa. Qabdu haadha. Ni jira garuu xiqqishoo bikka fagoo jira. Ibsaa keenya jechuu fedheeti bar. Ibsaa keenya jechuu fedheeti bar. Akkasiin jedhu. Anumatti hin argin moo zamona akkana sirraa bareede hoo. Ara atumaan an argine bar. Malee ture eegana irraa babbareede. Akkas taatu bareedu. Amma booda seeraan argaa. Tolee bakka bahuuf deema ishii. Ichi Taate chaarjii inshallah. kiistii qaba anta chaarjiin kun dhugaa maaliif amma sa'aa kana namarratti cufa bakka nagaatti ture ishii. Taa'ee ce'u. Hayyee nagaatti maal taatee hoo? Hin bahin ati kun. Hin badin jechuu kiyya hin bahin jedheesi haasawallee hojjaa wallaale. Ay namni waanuma sammuu keessaa qabu haasawamaa rakkoo miti hayyee nin deebi'a. Hayyee nagaatti. Isa illee taatu rakkoo qabu kun. Garamatti taa akka hin deemne fedhii qaba. Tole hayyee nagaatti ibsaayee mangistii. Ciao.